sababa misooma koridariitiin daandiin biskileetaa magaalaa Finfinneetti waan babal'ateef namoota biskileetaan imala isaanii gaggeeffatan arguun baramaa dhufeera. Kanarras darbee tajaajila taaksii biskileetaa magaalichatti eegaleera. Bakki ammatti argamnu kun daandii Magganaanyaadhaa gara CMC geessurratti. Egaa daandii kanarratti dargaggoota appilikeeshinii Pedaal Fly jedhamu fayyadamuun saayikilii kireessanii fayyadamoo ta'antu jiru. Mee tajaajilli bakka kanatti kennamu kan akkamiiti? Akkasumas tajaajila kana maaltu adda godha kan jedhu fayyadamtootas dubbisnee jirra. Nu faana tura. Akkuma beekamu biyyi keenya developed biyya ta'aa jirtu keessaa ishee tokkodha. Dhiyeenya kana keessa kan nu argaa jirru immoo koridariin baay'ee hojjetameera. Kana keessatti immoo tiraanispoorteeshiniidhaan ammayyuu hanqinni karaa baay'eedhaan mul'ata. Faalamni qilleensaa mul'ata biyya keenya keessatti. Kana hir'isuudhaaf immoo Pedaal Fly'ni hojii jalqabnee jirra jechuudha. Hojii kanaaf carraa guddaa kan nu ta'e wanta akkasii biyya kana keessatti baratamaa miti. Biyyoota gurguddoo keessattidha kan inni beekamu. Asitti garuu amma karaa koriidarii kanaan wal qabatee jijjiirama guddaatu jira. Karaan baayikileenii hojjetameera. Duraan karaa namni irra deemu qofadha kan jiru. Amma garuu karaan saayikiliis waan hojjetamee jiruu fi hojii kana akka jalqabnuu fi kaka'umsa guddaa kan nuuf ta'e karaa koriidarii limaatiin kun irratti hojjetamedha jechuudha. Dargaggoo Mararaa Mulaatuu fi Dubree Dibooraa Faasil hojii barbaadurra hojii ummachuu filachuun tajaajila kana akka eegalan himu. Hojii kanarraas galii gaarii argachaa jiraniin jireenya isaanii gaggeeffachaa jiraachuu dubbatu. Ani kanaan dura barnoota biyya Hindiitti digirii koo xumuree dhufe. Achitti hiriyoonni nuyi wajjin hundeessines hundi isaanii dargaggootuma akka koodha. Nummoo walitti dhufne yoo dhufne jijjiirama tokko biyya keenyaafis ofii keenyaafis fiduu hin dandeenya. Maatii keenya gargaaruu hin dandeenya, of gargaaruu hin dandeenya. Galii bareedaa qabaa. Muuxannoon hamma kanaatti hin jiru ture. Kanaan dura karaan kun hin jiru ture. Baratamaas immoo miti saayikilii fayyadamuun biyya kana keessatti. Amma garuu namni muuxannoos fudhachaa jira. Gara fuulduraatti hojiin kun bal'atee iddoo biraattis yeroo jalqabamu namni amma muuxannoo fudhachaa waan jiruufi baay'ee gaariidha. Galiinsaas immoo madaalawaadha. Namas hin miidhu, nuufis immoo galii gaarii qabaa jechuudha. Tajaajilli taaksii biskileetaa kun teekinooloojiin kan deeggarame waan ta'eef bu'aa qabeessa ta'us dargaggoonni kunneen himanii keessattuu waraqaan eenyummeessa biyyaalessaa hojiirra ooluun hojii isaaniif salphisuus himu. Waraqaan eenyummeessa biyyaalessaa jiraachuun kanaan dura eenyu amanee qodaasaa bakkeetti sitti hin kennu. Amma garuu ergi teekinooloojii duukaa mootummaa deemu argannee mootummaan ergi faayidaa kana fidee baay'ee nuunis fayyadamaa nu taasiseera. Namni as dhufu jalqaba irratti faayidaa qabaachuu ni qabaata. Faayidaa lakkoofsaachirra jiruun galmaa'eetu kan inni fuudhee deemu. Namni tokko yeroo gara kana dhufu Pedaal Fly kastamariin itti fayyadamuu danda'u Play Store yookiin immoo App Store irraa buufatee dhufeetu asitti isaan jalqabsiifatee fudhatee bakka kallattii deemuu barbaadurraa nuti kan nuti hojjechaa jirru amma as Magganaanyaadhaati gara CMC yookiin Hayaat kan jedhamudha. Kanaaf namni tokko kan inni barbaadutti isteeshinii barbaadu kallattii biraa iddoo jirutti dhaqee kennee darbaa jechuudha. Tajaajilamtoonni tajaajila taaksii biskileetaa kanatti fayyadamaa jiranis gatii madaalawaan tajaajila yeroo isaaniif qusatuu fi fayyaa isaaniif bu'a qabeessa ta'e argachaa jiraachuu himu. ብዙ ጊዜ እጠቀማለሁ ማታ በተለይ ከክላስ ስመጣ ani yeroo hunda ittan fayyadama. Keessattuu galgala yeroon barnoota ba'u rakkoon taaksii waan jiruuf akkuma salphaattiin iddoo mana kootii gaha. Kun fayyaafis gaariidha. Hiriyoota koo waliin illee akka bashannanaatti yeroon itti fayyadamnu jira. እዚህ ጋር በመጣው ሰዓት ታክሲም አልነበረም። yeroon as dhufetti taaksiin hin turre. Ragaa tokko ariitiidhaan ministeera qonnaatti geeffachuufan ture. Amma biskileeta kana fayyadameen geeffadhee dhufe. Kanaaf yeroo koo naaf qusateera. Karaan biskileetaa kun fayyadamaa hedduu waan hin qabneef banaa ture. Dafeen deebi'e akka sochii qaamaatti illee kun ispoortii bareedaadha.